Haadha teessan immoo duniyaa gubbaa jirtu. Sagalee ilma koo, mucaa kiyya isiin sin jettu sun a'zamu hadiyyatin fi dunyaa, a'zamu kanzin fil aalam. Warqiin badhaasni guddichi addunyaa tana gubbaa jiru san ta'uu akka hin daganne. Layni guddichi jireenya kee keessa deemee masnoo sii bareechu isii ta'uu akka hin irraanfanne. Haati akka dubartii biraatii miti. Ka sa'aatii barbaadde dubbiftee yeroo dheeraa irraa fagaattu miti haati. Haati hawaa'ul hayaati. Qilleensa jireenyaati waan taateef, akkuma qilleensa jireenyaatiif bakka kennitu, akkuma yoo qilleensa jireenyaa dhabdu rakkattu, haadha dhabuullee nama rakkisa waan ta'eef, haadha keetii jabeessi, haadha kee jabeeffadhu. النبي صلى الله عليه وسلم يوم أسري بي وعرج بي به، gaafa samii isaan bahame san Nabi Muhammad samii bahan. دخل الجنة، jannata seena Rasuuli Rabbi gaafsan. وقال بنفسه، ofii isaaniitti dubbii sana wayta himan akkana jedhan Nabi Muhammad: دخلت الجنة وسمعت صوتا قارئا يقرأ بالقرآن، nama Qur'aana qara'u dhagahe Nabi Muhammad. فقلت لجبرائيل، Jibriiliin: من صاحب هذا الصوت؟ Abbaan sagalee kanaa eenyu? Eenyutu jannata keessatti Qur'aana qara'aa jira jedhee. فسألت جبريل عليه السلام، Jibriiliin gaafannaan، فقال هي صوت لحارثة بن النعمان، sagalee حارثة بن النعمان jedhe. حارثة بن النعمان صحابي جليل من فضلاء الصحابة، شهد بدرا والمشاهد كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الذي رأى جبريل قاعد. Osoo Jibriil Nabi Muhammadii wajji taa'u jiru gaaf tokko Haarisaa bin Nu'maan kun Jibriiliin hin seene, inni nama biraa se'a. Nabi Muhammad Jibriilii wajji taa'u jiran. فمر بهما حارثة، Haarisaan dhufee bira dabree، فسلم عليهما، السلام عليكم jedhee bira dabre. Erga inni dabre Rasuulli Rabbii dhufanii gaafatan: nama na wajjin taa'aa ture san argitee jirtaadhaan? قال نعم، arge يا رسول الله، إنه جبريل، Jibriili bar namni ati salaama irratti qaraate، وقد رد عليك السلام، وعليكم السلام jedhee salaama si deebise dhadhiin. Kabajamaa sahaabaati ka sagalee isaa Nabi Muhammad jannata keessa dhagahan. Maaliin dhagahan beektaa? Nama jannata keessatti Qur'aana qara'u takkaa dhageessee? Ulfina san maaliin inni achi gahe beeytaa? Warri seenaa wayta himu, Aishaa bintu Siddiiq, jaartiin Nabi Muhammad, intalli Abaa Bakr Siddiiqii, wayta dubbattu, Haarisaa kanatu وكان يفلي رأس شعر أمه، rifeensa haadhaa isatu fila jedhan. Akka dubartiin dubartirraa rifeensa filtee dhoytuuf san isatu rifeensa irraa filee dhahaaf jedhan. يغسل قدميها، miila isii dhiqaaf jedhan. وكان بارا بها، haadha isaatti tola oola jedhan. Rasuulli Rabbi jannata keessatti erganii dubbisa wayta xumuran: كذلكم البر، كذلكم البر، كذلكم البر jedhan Rasuulli Rabbii sahaabaa isaaniitiin. Ulfina san haadhatti tola ooluun argatan. Haadhatti tola ooluun akkas namaa ta'a ka haadhatti tola.